Egaa. يا رب ننافس، يا رب توفيق. آمين. يا ربي هدي هديك اللهم اجعل حجنا حجا مبرورا، وسعينا سعيا مشكورا، وذنبنا ذنبا مغفورا، وتجارتنا تجارة لن تبورا يا رب العالمين. آمين. يا رب nu araarami. آمين. Balbala beeytii keetii jirra, yaa Rabbi nu araarami. آمين. Yaa Rabbi nu araarami. آمين. Yaa Rabbi waan eeganaa rakkoo tahe yaa Rabbi nurraa fageessi. آمين. Nurraan fageessi, biyya teenya irraan yaa Rabbi nurraa. آمين يا yaa الله. Rabbi warra eeganaa nutti dhaamate mara yaa Rabbi milkeessi. آمين. Warra nutti dhaamate illee yaa Rabbi nu milkeessi. آمين. Yaa Rabbi hujjaaja as dhaabate mara yaa Rabbi nu milkeessi. آمين. Yaa Rabbi warra milkii galu yaa Rabbi nu taasisi. آمين. Milkii duunyaa fi duniyaatiin galu yaa Rabbi nu taasisi. آمين. يا رب نملكك. آمين. دينا ودنيا يا رب نملكك. اللهم اغفر للمسلمين آمين. والمؤمنين والمؤمنات آمين. والأحياء منهم والأموات. آمين. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. آمين. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. آمين. اللهم تب على التائبين. آمين. واغفر ذنوب المذنبين. آمين. واقض الدين عن المدينين. آمين. واشف مرضى المسلمين. آمين. واكتب الصحة والعافية والسلامة والتوفيق والهداية. آمين. والسلامة والتوفيق والهداية يا رب لنا يا رب العالمين. آمين. اللهم اغفرنا أن الغلاء والوباء والزنا والزلازل والمهن. آمين يا وسوء الله. الفتن ما ظهر منها وما بطن. آمين. عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. آمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا. آمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا. آمين. وأكرمنا ولا تهنا. آمين. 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 يا رب ملكي يا رب مبارك. آمين. يا رب يا رب استهدى يا رب آمين. هداية يا رب الكافر. آمين. يا ربي وضع موت ودنيا ملكه يا رب الكافر. آمين. يا ربي وضع ملك بيتك يا رب الكافر. آمين. يا ربي وضع ملك قالوا ربي يا رب متاسف. آمين. بيتنا بيو أمانة يا رب متاسف. آمين يا رب. يا موت إيمانا بكم يا رب متاسف. آمين. مدينتنا مدينة توحيدا سنمو توحيدا ور بكم ربنا هاتاس. آمين. ور أموت إيقنا وني خيري تيمتي في كذبت ولتك أبو يا رب متاسف. آمين. يا ربي ور دعائنا تنامك اللي يا رب دعائي سامي قبل. آمين. يا ربي دعائنا قد اللي يا ربي نو قبل. آمين. ور قد أبني في اللي يا ربي نو قبل. آمين. إيمان كنا بقى جبت تجاب يا ربي نوتيش. آمين. تعالى جبت اللي تبي جبت اللي يا ربي نوتيش. آمين. Ilmaan ambootu iyyuu teenna ta'ammoo madaalisatti nu gargaarte, ta masaajidatti nu gargaarte. آمين. Mara isiitu yaa Rabbi nuu tiisi. آمين. Sheekota keenna yaa Rabbi nuu tiisi. آمين. Jaarsota keenna yaa Rabbi nuu tiisi. آمين. Yaa Rabbi biyya teenna yaa Rabbi nuu tiisi. آمين. Alama diinaa teenna mara yaa Rabbi nuu tiisi. آمين. Yaa Rabbi tawfiiqa kee yaa Rabbi nuu kenni. آمين. Warra tawfiiqaan galu yaa Rabbi nuu taasisi. آمين. Warra tawfiiqaan galu yaa Rabbi nuu taasisi. آمين. Warra ilmii fi amalaan illee galu yaa Rabbi nuu taasisi. آمين. Warra kalimaan isaanii marti qeebalamtu yaa Rabbi nuu taasisi. آمين. Warra du'aa'iin isaanii marti qeebalamtu yaa Rabbi nuu taasisi. آمين. Yaa Rabbi warra waggaa waggaan deebi'u yaa Rabbi nuu taasisi. آمين يا Yaa الله. Rabbi warra harama Rabbiititti harama keetitti deebi'u yaa Rabbi nuu taasisi. آمين. Na kadhadhaa jettee si kadhannaa kunoo si kadhanne آمين yaa يا Rabbi nuu qeebali. آمين. Yaa Rabbi da'waa teenna yaa Rabbi nuu qeebali. آمين. Yaa Rabbi da'waa teenna yaa Rabbi nuu qeebali. آمين. Warra nama nu kadhanneef maraaf yaa Rabbi nuu qeebali. آمين. Yaa Rabbi nu tiisi. آمين. Ahlaan zurriyyaa keenya yaa Rabbi nuu tiisi. آمين. Bakka jiran maratti yaa Rabbi nu tiisi. آمين. Ilmaan keenya bakka jirtu maratti yaa Rabbi nuu tiisi. Aamiin. Ilmaan teenya ta diinii. Aamiin yaa Ta Allah. ammoo biyya Ameerikaa jiru. Aamiin. Biyya Awurooppaa jiru. Aamiin. Ta Asiyaa jiru. Aamiin. Ta Afrikaa jiru. Aamiin. Ta ammoo ta Austraaliyaa jiru. Aamiin. Bakka jirtu biratti yaa Rabbi nu tiisi. Aamiin. Yaa Rabbi warra kheyrii dalagu yaa Rabbi nu taasisi. Aamiin. Warra kheyrii hin beekamne yaa Rabbi nu taasisi. Aamiin. Ganiimaa guddoo warra galu yaa Rabbi nu taasisi. Aamiin. Ganiimaa diiniitiif ta duniyaatiin illee yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Aamiin. Rabbi akira keenya yaa Rabbi nu Aamiin taasisi. yaa Allah. Warra shahaadaan eegala duniyaa kanarraa galu yaa Rabbi nu taasisi. Aamiin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Jazakallahu Itti nu aansa masheen illee nu haa kadhata. Nam sadi nu kadhata. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين، وبعد. Namni du'aa'ii tana shaaraktan, yeroon tuni akka biyya keenyaatti sa'aa 8:15dha. Akka biyya kanaatti sa'aa 2:15dha. Ka'baa bira dhaabannee, xawaafa wadaa'aa geeffannee, sunnaa salaannee, sheekota keenna, abbaa sheekota maraa, Sheek Abdurrahmaan Aadam, ka waggaan isaanii waggaa 102 bira tarkaanfatee, ji'a Muharram ka ardha 6 kana waggaa 103tti seenanii jiran, isaanii waliin Rabbii keenna kadhataa jiru. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam yeroo kana keessatti wayta gartee halkan gara qixxee bira achi taru, yanzilu rabbunaa tabaaraka wa ta'aalaa ila samaa'i dunyaa يقول: هل من داع فأستجيب له؟ هل من مستغفر فأغفر له؟ jedha. Yeroo kana keessatti yaa Rabbi, obboloowwan keenna ka addunyaa mararra jiraniif araarama si gaafanne. Yaa Rabbi, nuu araarame. Obboloowwan keenna ka addunyaa guutuu irra jiran, ka gartee muslimtoota maraaf araarama si gaafanne. Yaa Rabbi, nuu araarame. Yaa Rabbi, waan si kadhanne nuu awwaadhu. Qajeellaa teenna mara yaa Rabbi nuu gayi. Yaa Rabbi, biyya irraa baane, biyya Baalee, magaalaa Roobeetii, magaalaa teenna, akka gartee biyyi Makkaata nu keessa dhaabannee kadhannu tuni haadhoo biyyaa taate, haadhoo biyya teennaa san yaa Rabbi nuu taasisi. Waan maraan haadha kataatu yaa Rabbi nuu taasisi. Yaa Rabbi, biyya teenna san biyya khayrii yaa Rabbi nuu taasisi. Biyya teenna biyya qananii ta namni itti godaanu yaa Rabbi nuu taasisi. Yaa Rabbi, magaalaa warra saharaatiin taane yaa Rabbi nuu taasisi. Ta warri saharaa itti jiraatee hin dandeenye yaa Rabbi nuu godhi. Beeytii tee jala dhaabanne, Multazam bira dhaabanne si kadhanne. Rabbii keennaho, kunoo beeytii teetitti dhaamannee biraa deemaa jirra. Rabbii keennaho, magaalaa teenna magaalaa barakaa yaa Rabbi nuu godhi. Ka namni isii keessa taa'ullee barakaa yaa Rabbi nuu godhi. Mataa ka amantaa biraallee ka keessa taa'u warra barakaa, warra sharrii yaanne yaa Rabbi nuu godhi. Yaa Rabbi, biyya teenna ta gara garatti facaate tana, ta yaanni isii gara gara tahe tana, bakka tokkotti yaa Rabbi nuu deebisi. Yaada isii takka yaa Rabbi nuu godhi. Khayri irratti yaa Rabbi nuu deebisi. Yaa Rabbi, warra sharrii gara garaa nutti xaxu, ka gartee islaamatti xaxu, yaa Rabbi xaxaasan isumatti yaa Rabbi nurraa gara galchi. Yaa Rabbi, du'aa'iin asii tun yeroon amma kadhataa jirruu fi du'aa'iin asii lafan buutu keessatti tagarteetiniin dachii tanatti kadhatan lafan buutu. Beeytii tee bira dhaabannee si kadhataa jirra. Yaa Rabbi, warra du'aa'ii nutti dhaamate, min mashaariqil ardi wa maghaaribihaa, bayaa seensa aduutii fi kaabaa kibbatti warra du'aa'ii nutti dhaamate mara yaa Rabbi nu araaran. Haajaa isaa ta duniyaa fi akhiraa yaa Rabbi nu gayi. Warra gartee faqrii qabu yaa Rabbi faqrii irra haqi. Warra dhibeen rakkate dhibee yaa Rabbi irraa haqi. Yaa Rabbi, warra goggoginna qalbiitiin rakkate goggoginna qalbii yaa Rabbi irraa baasi. Yaa Rabbi, haajaa obboloowwan keennaa kan nutti dhaamatan, ka takka takkaan maqaa na dhayi kadhu jedhee nutti dhaamate mara si kadhanne, haajaa isaa ta duniyaaf akiraa yaa Rabbi nuu geessi. Warra addunyaa tanarra jiru kan nutti deeffate maraa yaa Rabbi nuu geessi. Akkoo Ka'baa jala dhaabannee sa'aa 8n yeroo Rabbiin keenna samaa addunyatti gadi bu'u akka isaan maluun kadhataa jirraa. Namni du'aa'ii tana argite addunyaa tana mararra aamiin jedhi, Rabbiin keenna sii awwaata. Akkuma waan jala dhaabattee kadhataa jirtutti Rabbiin keenna sii awwaata. Rabbi gartee ka ilma dhabe ilma haa kennu. Ka ilma dhabee Rabbi ilma haa kennu. Ka ilma dhabdee Rabbi ilma haa kennu. Rabbi ka ilma dhabee ilma haa kennu. Ka ilma dhabdee Rabbi haa kennu. Ka duniyaa dhabee duniyaa Rabbi haa kennu. Ka garteetiin rakkoo gara garaatiif saaxilame rakkoo keessaa Rabbi isa haa baasu. Ka har'a mana hidhaa jiru, ka olii gad socho'ee hin dandeenye, mana hidhaatii Rabbi isa haa hiiku. Nama gartee mana hidhaa jiru, ka gartee fincaaniifillee hayyamaan bayu, yaa Rabbi, mana hidhaa keessaa yaa Rabbi nuu baasi. Warra nuti deeffate, nama keessatti nuti deeffate jira, ka mana hidhaa jiru, ka zulmiin hidhame, yaa Rabbi, ati nuu hiiki. Yaa Rabbi, ati nuu hiiki. Warra mana hidhaa jiru, yaa Rabbi, ati nuu hiiki. Acwaawa mara ka asitti deebinu yaa Rabbi nuu godhi. Sheekota keenna, sheekota ammallee kunuu ufii lukaan deemanii dhufanii Ka'barra xawaafanii raka'aa lama salaannee waliin amma du'aa'ii kadhataa jira. Haynummaan du'aa'ii kadhannee lafa dheeraadha. Rabbiin keenya nuu awwaata jennee kajeella. Aamiin jedhaa. Namni du'aa'ii tan argitan, Rabbiin keenya haajaa teessan guutuu Rabbi isinii haa gayu. Rabbiin keenya warra keenyaan waliin asitti nu haa deebisu. Ganda kanatti warra keenyaan waliin warra waggoota hedduu asitti deebi'u Rabbi nu haa taasisu. Amma ammoo Sheek Yahyaa ilma sheekaa ka waliin gartee hajjii dhufne amma yeroo tanatti du'aa'ii tana witrii nu haa godhanii, marti keessanuu aamiin jettanii. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Rabbiin du'aa'ii nu kadhatan kana Rabbi nu haa awwaatu. Aamiin. Rabbi du'aa'ii sheekonnaa fi abboonni keenya nu kadhatan kana Rabbi nu haa awwaatu. Aamiin. Rabbi warra argate nu haa taasisu. Aamiin. Warra dhabee galee miti, warra milkaa'ee gale Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Warra du'aa'iin isaa qeebalamtee, hajjiin isaa qeebalamtee, umraan inni godhe qeebalamtee milkiin galu Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Milkiin Rabbi nu haa galchu. Aamiin. Milkiin Rabbi nu haa galchu. Aamiin. Akkuma amma nu kadhatan du'aa'ii kanaan Rabbi waggaa waggaan asin nu haa deebisu. Aamiin. Warra keenya wajjin, ahlii keenya wajjin, usraa keenya wajjin, saahibban keenya wajjin Rabbi asin nu haa deebisu. Aamiin. Warra asin dhaabatin illee Rabbi dafee as haa dhaabu. Aamiin. Warra milkii tanan argin Rabbi daddafee haa argisiisu. Aamiin. Rizqii halaalaa kennee fi rizqii sanii Rabbi isaan as haa fidu. Aamiin. Warra biyya adda addaa keessaa nuti dawwalatee, keessaan afaanii nuti dubbatee, du'aa'ii nu godhaa, anaa keessatti kaasan naa godhaa jettan martinuu, Rabbii waan isin nutti dhaamattan guutuu isinii haa kennu. Aamiin. Waan kheyrii tahe guutuu Rabbi isinii haa kennu. Aamiin. Waan sharrii tahe Rabbi isinirraa haa qabu. Aamiin. Waan sharrii tahe Rabbi isinirraa haa qabu. Aamiin. Ijoollee teessan keessa Rabbi barakaa isinii haa kaa'u. Aamiin. Ilmaan teessan keessa Rabbi barakaa isinii haa kaa'u. Aamiin. Warra keessan, ahlii keessan, zurriyaa keessan keessa Rabbi barakaa haa kaa'u. Aamiin. Rabbi warra kheyrii dalagatu hundaa kheyrii teessan Rabbi isinirraa haa qeebalu. Aamiin. Keessattuu warra madrasaa salafiyyaa irratti nu wajjin dhaabate, warra masaajida adda addaa ijaarutti biyya alaa kana keessa mana namaa dalagaa dhaabate, Aamiin. dubra teen, Aamiin. haawwata keenya, Aamiin. shabaaba dargaggeessa adda addaa, Aamiin. maraakisa bakka maratti dhaabate, Aamiin. ka alitti dhaabate, ka Aamiin. kunnoo Jimma dhaabate, ka Aamiin. Harar irratti dhaabate, Aamiin. warri ala teettanii dayfa keessanii biyya teessan keessatti waa gargaartan, sadaqaa teessan Rabbi isinirraa haa jaalatu. Aamiin. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Aamiin. Rabbi anaaf isiniin haa jedhu. Aamiin. Waan dalagaa jirtan kana Rabbi ammallee isin haa jaalachiisu. Aamiin. Rabbi kanaa ol isin haa dalasiisu. Aamiin. Rabbi kanaa ol isin haa dalasiisu. Aamiin. Rizqii isin keessaa baaftanii kennitan san ta caaltu Rabbi bakka isinii haa buusu. Aamiin. Rabbi ta caaltu bakka isinii haa buusu. Aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. آمين. أنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. آمين. فاجعل أمورنا كلها سهلا. آمين. اللهم يسر لنا ما نريد. آمين. ونجنا مما نخاف. آمين. بفضلك يا لطيف. آمين. والطف بنا بما جرت به المقادير. آمين. إنك على ما تشاء قدير. آمين. يا نعم المولى ويا نعم النصير. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. آمين. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا. آمين. وإن لم تغفر لنا وترحمنا. آمين. لنكونن من الخاسرين. آمين. لنكونن من الخاسرين. آمين. Waan koreexan teenna ta madrasaa, ta biyya alaa jirtu, ta biyya keessa jirtu, ta masjiidaa, ta masaajidan adda addaa biyya magaalaa adda addaa keessa jirtan hundinuu, warri Rabbiif dalaydan, Rabbi hajaa dalagaa teessan Rabbi isinirraa haa qeebalu. Aamiin. Rabbi dalagaa teessan isinirraa haa qeebalu. Aamiin. Warra biyya tanallee dhufee Ka'abaa tanan argin, warra hajjiin godhin, warra umraan godhin, Rabbi isin haa waffaqu. Aamiin. Dhufiitii bakka tanaa Rabbi isin haa waffaqu. Aamiin. Dhufiitii bakka tanaa Rabbi isin haa waffaqu. آمين. Rabbii keenya kadhannaa jirra, sa'aatii du'aa'iin itti qeebalamtu irra jirra, halkanii guyyaallee guyyaa wixataatitti deemaa jirra, barii wixataatitti deemaa jirra. Rabbi nurraa haqi kibxataami. Ee, kibxata. Halkan wixata, halkan wixataa keessa jirra, barii kibxataatitti bayaa jirra. Rabbi nagaan nu baasee as nu fide kun, Rabbi nagaan nu haa galchu. Rabbi nagaan nu haa galchu. Hojjaajii teenna taas dhuftee ajalli asitti hambise, Rabbi isaanii haa araaramu. Rabbi isaanii haa araaramu. Ka ajalli Rabbii qabe, ka galuuf ka'eetiin ergitee meeshaa fe'atee meeshaan isa dur dabree, ka xawaafaaf deemu makiinaan dhaye, ka manatti makiinaan dhaye, ka kararratti makiinaan dhaye, ka ajalli Rabbii idduu qabe, hunda isaanii Rabbiin jannataan isaan haa qananiisu. Hajjii isaanii qeebalee Rabbi isaan haa milkeessu. Nullee asoo balaan tokko nu tuqin, qoreen tokko nu waraanin. Rabbi nagaa makiinaa nagaara nu haa korsiisu. Xaa'iraa nagaa nu haa korsiisu. Ilmaanii fi warroota keenyatti, abboota keenyatti Rabbi nagaan nu haa galchu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Warra dubartootaa, warra haawwota keenyaa, warra waliin obboleeyyan keenyaa, warra waliin jira dhufnee as jiru, Sheekh Jamaal warra isaanii waliin jiran, Sheekh Abdulilaahiin haadha isaanii waliin jiran, aabbichoolleen anaa fi Roowdaa waliin jiran, dubritii teenna waliin jirra. Akkanatti argitee obboleettiin Sheekh Jamaalillee waliin jiran. Nuti faamilii nama sagaliitiin hajjii tana wal bira teennee waliin goone. Warri kun biyyatti nu biraa taree har'a wal bira galaa jirra. Rabbi nagaan biyya teennatti nagaan nu haa galchu. Rabbi nurraa haa qeebalu. Kanuma isiniin jenna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jazaakumullah.